Naafeetii tubbal gizee haasofnu sagaleen keenya qabbanoituudhaami saniif akka dhalaan ulaalattiin saaba. Takkaali ammas hanaanin nu eegalee ililnistus hanaanin nu eegalee akkasii borcee sangaraa seete irra ilaalin agarteemi borcee sangaraa seete ammas hanga isin hojii deemuu jirtanii hanga wal jaalachuu jirtanii. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya ashamaa harka fuunee akkuma jirtan kaasanii fayyaadhaa jirru arallee walitti dhufnee jirra. Arraan tanoo maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Arraan tanaa waan qabadhee isin dhufee qophii ajaa'iba takka gaama shakkaan yuutuubaroota yamantuun dhumattu tokkotuun kutte ammas taanee dhufa tungusa kutte ammas taanee dhufa. Wallahi isin tunuun hifattanii jirtan hordoftoota dadhabdanii jirtanii uummanni ni maraatee irra laayinaadha. Akkasumatti egaa arraan tana ayyuu fi fatiyaan yoo maal jedhan dharaan akkamitti akka nuti uffatteeyanii gabbaanii dubbatanii jiranii akkasumatti egaa shamarran keenya ifitiin calasinaadha. Asumatti shamarran keenya hoon jedhamu jira hoon jechuudha waan biraa waan hin taane walirratti ofu jiran jechuudha. Rakkoon tun rakkoo shamarraniiti baay'inaan wallahi akkuma ililliin fatiyarraan baar heerumtetti tunis akkasumatti naaf milkaa atteeti karoora kan tumattee gabbaatte jechuudha. Hanaan hagamma dura asumatti ililliin sirrii jirtutti boodara maddeebite ilillii baga gammaddeetti illiidha harka dhaab turte idaanuu karaa jechuudha ifi irra deemuudhaaf laalatte tanaaf baga gammaddeette gabbaatee harka dhooteef jechuudha. Maaliif jara keenya an duraan dubbadhee jira shamarran keenya akkana kanaatu shamarran badaatu shamarran nagaallee balleessaa shamarran keenya barumsummaan irraa fudhatanii jara kanarraa yaada jiru dubbadheetiin jira. Akkasumatti hundootuun ilillii ilaalattee gabbaatee intalti guddoon tun durummaa irraa qootee garaa na godhee gizeettu Oromoon safuu qabdii aadaa qabdii akka amantaa islaamatillee waan hin malle jechuudha waan haraama. Gizee gabbaatee akkanattu wallahi hedduu akkan wanni hin jiru wallahi jechuudha jara keenya. Mi'a sumaan hingaa hara fatiyaa fi ayyuudha isin dabarsaa hamma dhuma qophii jetti nafaan tura. Rabbii Naafeetii tubbal gizee haasofnu sagaleen keenya qabbanoituudhaami saniif akka dhalaan ulaalattiin saaba. Takkaalee ulaalatteetiin harkaan wal geenye simbeenu garuu dhalaan humnittisii mana arabaatti dhokatteetuma lallabuu taate asuma jaarsan mana namarraa dadhabne tiyya gaa'ustu ammas hanaanin nu eegalee ililnistus hanaanin nu eegalee akkasii jara lameen jara keenya akkana jedhanii jechuudha fatiyaa fi ayyuun dhalaan nuti miskiinaa tanaaf nu laalattee gocha afaan duratti darbu jirti jedhan. Maaliif shamarran keenya dhugaadha jarra kun lameen fatiyaa fi ayyuunis hedduu tokko nama miskiina garuu ta'ee ammoo bultii namaa seenanii bultii namaa diiganii bultii namaa keessa seenanii akka fedhan ta'uun bultii namatti taphatuun waan nurraas malaatiin miti isaan fedhanii miskiina ta'anii fedhanii haadhiisanii nagaan jaarsa isaanii jala tattaa'aa jiran jira keenya. Amma biyyoon tun faan jaarsa wajjin hin hin teenye ayyuun tun gidduma isaatti dhufteennoo akka isaan jechuudha wajji gattaanii silaa wajjin bultii hin jammarree dhuftee gufuuti taate. Wallahi waan hedduu akka nama ajaa'ibaati. Biliis shamarran keenya ibsirreessadhaa safuu Oromoodhaan cabsinaadha. Namni maal nuun jaame maal isin hin jaa namni warri Yaman akkana mashaqqaa warra Yaman hundumattuu dubbii warra Yaman dhalumaatu jaarsa walitti naqa amma dhalaan ammas jaarsa namaa malee nama bultii qabu malee habiraa wanni hin gattu jechuudha. Yaman kana keessatti wanni deemu jiru jara keenya
والله أنا ما بدي ربين حق أجل تجارة دعاء كورا في الزنجة يعني سؤال لك اللي تملكايتي هذه قبدين سيا قروا منامين هنا تايلي ربين قولي في نسيبة أتسقى كايل اللي تملكايتي لالي يعرفوا جالتي سن لما خيت قروا جال برا كنت براتي قراين كباب جتو جرت Saa nama jaalachuun numa jirti ooma jiraati nama jaalachuun ni beeyta manuma kana keessa waliin jirraa mire gaafa naaf yaarifoon nama lama wal jaaladhus numa beeytaati. Numa jirti isinis. Egaa isinis numa jirti mire gaafa nuti haflaa godhannee qalabatiina godhatus numa jirti. Rafuu jirti yeroo sana amma hirribaa kaati. Bakka kanatti maal seetan viidiyoo kana waliin qabadhee isin dhufee fi dubbii warra Yamantana adda isin baasuufi amma ayyuu fi hanaan tun duraa walis saahiba. Walis saahiba wajjin nyaataa turan garagaltee ammoo erga isheen tun bultii goote booda amma bultii ishii diiguudhaaf lafa kaatee jechuudha. Baay'inaan wanni kanaan kan deemaa jirtu kan dhiiratis saahibumaatu bultii isaa diigu. Tadhalaatis shamarrumaatu osoo nama biraa nama irraa fagoo tokko osoo hin ta'in bara nama waliin beekne nama irraa fagoo tokko nama akka isaan kun wal fuudhanii yookaan bultii wajjin ijaaranii akka isaan bultii wajjin ijaaran quban qabne nama irraa fagoo tokko taate akka guyyaa namuma saahiba ishitti dhiyoo nama wajjin nyaataa turantu garagalee waan akkanaa kana wayatu dalagaa jira jechuudha. Wallaahi saahibummaan Yamantuun yoo namarraa hafte irra wayyaa jechuudha. Hundi namaa dubbiin takka taasisan kaate saahiba wajjin nyaataa turan. Amma garagalanii bultii wal diigan jara keenya. Haamee maalime abdiin kanaa tun. Ammallee eeggaddaa bakka qotanii booda ammas amma tabiraatu khalaas amma ijaarsuma namaa nin jaaladhaa akkanaatti lafaa kaatee jechuudha. Amma tunfaan hanaan naafi arateen naafi arifoon wajjin bareennaa wajjin maarree taanaa waliif uumamni minaamni akkanatti haasoftu jechuudha. Jaarsa namaa mumkin hanaati nama dhabdimuu nama tokko laalattee hasiif ta'u nama bultii wajjin jaarattu dhabdimuu gaddeebitee achiin tun hagana keessaa nama guddaadha. Nama umrii meeqati daa'iman taanii irraan tan gaddeebitee durummaa xiyyaarraa fudhatee gara na godheette maqaallee maqaa nama balleessitee gocha kanaa kan rabbillee hin jaalatu wanti kanaa yoo dhugas ta'e yoo kijibdee yookaan waan kana kijiballee irra keesse rabbiin akkuma ati haraam deetitti laala. Jara keenya piliis ibsirra sinjinja. Eegas booda garaan sun eegumaaf laannee qalabatii naa godhe booda garaan dhufe. Eegas booda maanis baddi. Laa barisin borcee sangaraa seete irra laalin agartee mi borcee sangaraa seete amma hanga isin hojii deemuu jirtanii hanga wal jaalachuu jirtanis isin rafuu turte. Ni kaa godhate jennaan hirribaa dammee. Saniifoo ammallee rafii obboli bareeddu miti. Hanaan atis keessa jirtaa dhaggeeffadhu. Atis kaa'ummaa akka keetii rabbi si aayu. Maqasii fakkaata. Namoo akka fakkaatu harkataami. Atis kaa'ummaa akka keetii rabbi si aayu. Maali ishiin nama ishiif ta'u dhabde moo hireen qotirabbiiti dhugaadha. Hireen qotirabbiiti. Ta'ee ammoo nama jaalatanii jira. Nama bultii namaa jiguudhaaf jechuudha. Isaan kun walumarratti qabsaan qabsoon isaanii takkuma. Alaayyaman. Wallaahi mee shamarran bakka biraa ilaalaa. Shamarran biyya lafaa keessa jiran hundi isaanii kaa'uu biyyaa banii beekan nagaan darabatu jiran. Yuutuubiroota ammas bakka biraatti ilaaladha. Nagaan waan sagalee uummata Oromootiif ta'a waan nama bashannansiisaa. Waan nama gammachiisaa dalaguu jiran. Isaan gaddeebaniidhuma akkuma walitti dhiyaataniin akkuma haala saahibummaa walitti qabaniin rabbiin walumarra isaan kaa'ee jiru. Fakkii kutte amma akkanaa dhufu.
Hogguutuun kutti amma tanaan wallaahi dhaggeeffattoota dhiisii nutu dadhabinee jira wallaahi. Wallaahi wanni kun waan hedduu akka nama dhibaati. Mashaqqaan tun hedduu takka waan nama dadhabsiisaa takka waan achuudha namni hundinuu Itoophiyoota Yaman jee taajjabu jira jechuudha. Haa isaan kun maqaadhaa yuutuubaroota warra miidiyaa irratti beekamtii qabu. Mee booda ilmi namaa tokko waan saba isaatiif ta'utu jira jira fayyadu. Warra miidiyaa tokko eeggataa jiru waan saba keetiif ta'uu qabdu jira. Isaan waan sanis waan takka saba keenyattis hin goone walirra duuluu malee. Maaliif walirra duuluu walirra tuusuu tana maaliif hin dhaabne yaa jira fayyadu. Please shamarran takkanaatillee yamakka jirtu tana laallatteetu ammas lafaa kaati. Ammallee eeggaddaa tuqoo booda ammas lafaa kaati ammatta biraati. Ammatta biraati dhufaa jechuudha. Amma dura osoo ilillii qomasaa jirru ililliin gatteesse dhuftee jechuudha ilillii daranii. Ammallee waa tokko booda hanaan daraniitu ammas gabboo irraa ta'a. Hedduudha shamarran akkanaa kun. Warreen miidiyaa gubbaratti ol hin beekne kunneen warra miidiyaati. Kanaaf ol baan. Warri achuudha miidiyaa gubbarattis ol hin beekne warri miidiyaa hin qabne warri miidiyaa hin fayyadamne gocha akkanaa kana warra dalgu jiru hedduudha baay'inaan. Kanaaf jecha shamarran keenya nurraa dhoowwadha akka adabattan isin jaa warreen shamarran kaanillee maqaa balleessitan kun dhaabbadhaadha. Bultii namaa jidduu dhaabbadhaadha. Bultii namaatis diiguun waan takka faayidaa namaa qabdu jechuudha. Booda gafuun amma hin turtu jennu harkarratti siif deebiti. Kanaaf jecha bultii namaa gidduu seenanii bultii namaa balleessuun akkuma nama bultii fi itti taphatu jiru jechuudha. Jara keenya. Qophiin xiyyatarraa tana fakkaatti yoon dogoggores dhiifama naa godhaadha. Yaada akkasumallee komentii irratti naaf barreessadhaan isin jaa. Hamma dhumatti waan na daawwattaniif hedduu galatoomaa isin jaa. Hamma qophii biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.